harka fuunee akkam nagaa fayyaa jirtu yaa ilmaan oromoo nagauma jirtu baga jiraattan arraa waatu gadi nu baase akkuma dhagaa jirtan akkuma argaa jirtan wanti adeemaaru baay'ee waan nama sodaachisu haa ta'u garuu wanti kun maaliif ta'e kan jedhu irratti du moor yeroo itti kenninetti yaanne baay'ee bareeda jedhe yaada. Anillee yaaduma gabaabdu wayii waa'ee dhibee koroonaa kana irratti haasa'uu fi garanaas baye. Wanti dhagaarru baay'ee ulfaata gara maratti namni du'aa jira. Namni baay'eenis dhibee kanaan akka qabameeru dhagamaa jira. Manaallee hin bahinaa nuun jedhaniirani. Haa ta'u isaan jedhaniif namnillee mana taa'aa hin jiru. Dhibeenis faca'u wal geessuu isaan jiru. Wanti takkattiidhaan garuu jechuu barbaadu wanti kun maalirraa nu dhufe? Waan nu dhufe kanas akkamitti irraa bahuu dandeenya kan jedhu yaaduma gabaabdu wayii isiniif kenneet. Irratti waaquma kadhannaa isiniin jechuuf. Wanti kun bifa namaa laalaa hin jiru. Gurraacha adii jedhaa hin jiru. Kiristaana islaama waaqeffataa jedhaa hin jiru. Juus jedhaa hin jiru. Muluma tuttuqaara. Muluma qabaara. Muluma ajjeesaara. Kanaaf wanti kun maal mul'isaa? Barri kun gara bara qiyaamaa gara bara dhumaa akka dhiyaataa irraa mul'isa. Tokkoffaa. Lammaffaa ammoo ilmi Addaam ilmi namaa kun hundumtuu waaqaaf akka ajajamuu didee karaa ofii karaa badaa irraa akka deemaaru. Kanarraan kan ka'e waan inni nuun lolaa jira. Abbaan tokko finna ofiitiin hin lola. Yoo finni isaa waa balleessu hin lolaa hin tumaa maal jedhaa jibbeeti miti ka loluuf ka tumu. Hawaasan irra haa deebi'uuf. Akkasuma waan inni nuun lolaa jira. Ulee waaqaa nutti buuteetti. Balleessaa keenyarraa haa deebinu jedha. Waaqatti haa deebinu. Maali yoo jettan wanti arginu martinuu wanti addunyaa kanarra. Sabni tokko saba ofiititti Oromoon tokko Oromoon kutaa tokko Oromoo kutaa tokko jibbee Itoophiyaan maan sunuu kun an Amaara kun an Tigree Oromoon kun badhaadhina jedhee Bilxiginnaa jedhaa arrabsa. Kan akka kennaa kana arrabsan jechuudha. Nu warra badhaadhinaati baay'isoo tana keessa tanallee isin hima. Warra badhaadhinaa kana nu arrabsani. Kun ammoo warra shanee jedha. Kun ammoo warra maalii kuulloo maalii wanti isaan walii hin jenne hin jiru. Kun muluun maal mul'isa namni wal jibbiinsa garaan tokko maatiin tokko sabni tokko wal qoodee kun warra marroo jedha kun warra shanee jedha wantummaan hin jedhamne hin jiru wantummaan nu dhagaa hin jirre hin jiru amma kan biyya keenyaas ni himaara. Ka addunyaatis akkas Ameerikaan jabaattee Chaayinaa irratti kaatee Chaayinaan biyya addaa irratti wanti adeemaaru kun muluun waaqa baay'ee gaddisiiseera. Kanarraa kan ka'e waan dhimee. Haga kiyya isinitti haa mul'isu nuun jedhee nu qummuchaa jira. Qummuchoo waaqaa kana fudhannee karaa badaarraa deebinee wal jaalachuun walii dhiifansa walii godhuun walitti dhiyaatiinsaa goonee gar tokko du deemnee amantaa islaamaa warri taatan masgiidatti masgiidaallee amma eeyyamamaan jiru manuma keessanitti waaqa kadhadha. Warri amantaa kiristaanaa taatanillee akkas ka chorchiillee. Warri ortodoksii illee akkas amma bara kana ka baay'een ajaa'ibsiise galata waaqaa adee waan kanallee baay'ee hin sodaanne illee maaliif vaayiras jechuun vaayirasiin sun first ka jalqabu sammuu namaarra gaafa wanti kun na qabaa wanti kun na ragaa jettee yaaddee sakandii san irraa wanti sun qilleensaan si deemee ta'ee harkaan si tuqee ta'ee harka dhiqattee maal taate si irraa hin oolu. Kanarraan ka ka'e waan kanaaf baay'ee cinqaa ittiin qabu garuu. Maaliif hagaa ammaallee more than 25 years dhibee dhaqabee hin beeku waan amantaan kee adda ta'ee fi jechuun communication aan waaqa wajjin qabu adda. Great faith kan jedhamu san as biratti abbaan fedhe waan fedhe irra gahaa yoo jiraate narratti hin gahu kan jedhu amantaa akkasii qaba. Kana maaliif eessaa fiddee amantaa kamaati yoo jettan ani religion illee baay'ee hordofu garuu faith kan jedhamu san Imnat kan jedhan san hin qabas. Kanarraa akka ka'e waan akkasii dalagaa kun kiyya. Akka ani itti jiraadheerutu akkas isinillee du'a akka kiyya kana taatanii
wamarra bitamirga amma wanti de maru nifas wajab rakko addada cinqa wanti daga maru mununu namu hunde cinqi siser cinqa sane ni sinille fuda tamtani jechu kaba ena jaib sisegaru pastoroni kenna sheikoni kenna qesoni kenna hundumtu amma cinqi gudda kesejir aha isan baramma cinqa munqabani sila bakke na kararat malif waqa walinjiran wan isa walinjira kanarran ka ke isan ndom nubersisu qabal ijoolleteenna wanti kun kitaaba keenyarratti quraana keenyarratti bakkee kanarratti akkana jedha barakkanaatiin dhufaara kanarraa akka ka'e sodaatina jabaadhaan hunjechuu qaban qeesoon illee kitaaba qulqulluu irratti kanarra jedha bakkee kanarratti akkana katabameera kanarraa akka ka'e sodaatina jedhaniin jobeessuu qaban isaan illee yoon waliin sodaatan yoon waliin cinqaman adaa amantaanee nu qabanneerru hundumtuu shakkisiisaa jechuu gaaf akkanaatiif yoo nuu oollee gaaf akkanaatiif saba kaawwan ka warra waaqa hin beenne waaqa waliin warra hin jirre irra gargar baane nu isaan irra wayyoofne isaan jabeessuu yoo hin dandeenne amantaan keenya irratti rakkootu jira jechuudha. Ka baay'ee na ajaa'ibsiise namoonni garii akkatti harka nama dhiqatan faa namatti agarsiisan. Akkanatti dhiqata harka dhiqataa jirru qara amma haga fe'ete duu dhiqatte dhibee ajajamee jiraat si oola. Funyaan faa irratti waa. Fatoorrataa deeman ay wanti akkanaa kunneen amantaan keenya hagam akka dhiqaa ta'e diqqaa ta'e mul'isa ka baay'ee ajaa'ibsiise viidiyoo arge namni wayi harka dhiqata harka dhiqatee ka'e saamunaa san fuudheetti dhiqate san itti darba achi keessaa fuudheedha namni biraallee achi keessaa fuudheedha vaayiras yoo namatti darbu ta'e karaa salphaatiin wal geessaa jira jechuudha namni sun vaayirasii wal geessaa jira malee vaayirasii. Akkatti irraa of eeggatan mul'isaa hin jiru waan hin beenne irra namni yoo dhaabate gaari manni keenya kun ajaa'ibsiisa muluun waan aktivisti wannoo kana irra ba'eeti feesbuukii firii viidiyoo kan argate irra ka'ee ka qara jibbiinsa irraa qabu waan fedhe itti maxxansee ebelu bakkee akkanaatitti ebeluun akkana goosise ebelu akkana ebeluun ebelu rakkoo akkanaa qaba wattummaan hin jedhamne hin jiru adabadhaati taa'a. Konkolaataa ofii haa oofu. Ka qotu qonna ofii haa qotu. Haakimiin hojii ofii haa hojjetu. Haakimiitu harka akka itti dhiqatan nu mul'isuu qaba malee muluun oluma ka'eeti abbaan fedhe akka itti harka dhiqatan. Harka kanaa yoo dhiqatanuu adda. Fakkeenyaaf ani kilaasa meedikaalaa wayyeenaa wayii fudhadhee ture. Harka yoo dhiqatan akkana dhiqadhaatii. Bambaan banaa jiraa miti. Bambaa sanuu haga naafkiniin ofirraa gosite booda naafkinii saniin akkana cufii jira. Kunniin ammoo maal nu mul'isa harki jiidhaa sunu bakteeriyaa gabaa akka qaba deebitee balbalasan yoo bantuun rakkoo inni fidu waan baay'eetu jira wanti vaayirasii kana yoo keessa deemne kanaaf kun hundumtuu nama hin fayyisu kun hundumtuu nama hin baasu haga feetee wannoo dibattee maal jettee kanarraa akka ka'e wanti nama baasaa maal inni yoo jenne yaadnu waaqatti amana. Waanti dhibee irraa nama fayyisaa dhibeen illee akkas hin qabne hin godha akkamitti maaliif karaa kamiini ka jedhu. Dhiisiti kitaaba kan kee gattaa'itti waaqa kan kee waliin kominikeeshinii jabeesse. Islaama yoo taate quraana kan kee waliin. Kiristaana yoo taate matsaaf qudusii kan kee waliin. Waaqeffataa yoo taate waaqa kan kee waaqa gurraacha jedhiiti kadhadhu. Yoo sanii vaayirasii kunillee wayiitti lakkooftu ofiillee jabeenna taate maatii keetiillee taate saba keetiillee biyyaafillee ta'uu dandeetta. Ameerikaa kana nama ilaala. Cinqamte. Amma namoonni kunoo sanaatoroonni wannoo irratti baateeti booyaa jirti waaqa kadhataatti ikonoomiin amma gadi lixaa jira barri kun bara badaa irraa akka geenyeerru mul'isa bara manatti ukkaamamaa jedhamuu duuntaane bara mana kan kee gatteettee waaqa kan kee olii koominikeeshinii cimaa kennaa itti gootu dhufeera. Waalee waan onnoo haasofna amma maalee waa'ee biyyaa waa'ee bilxiginnaa maalii taate akkana taate. Yaa of course badhaadhina deeggarra badhaadhina wanti deeggarruuf maali badhaadhinni kuni sammuu irraa jalqaba hiyyeessa callaa hiyyeessa sammuu ka ta'e hiyyeessa maallaqaan ka ta'e warra sanniin callaa ka badhaadhina jibbu ka badhaadhina jaalatu hoo badhaadhinni kuni maal jechuu qabaataa jechuu qabeenyi kuni eessarraa jalqaba sammuu irraa jalqaba gaafa qabeenya sammuu qabaatee dhibeen illee siin qabu horii illee hin rakkattu. Nama illee hin jaalatta jaalala namaaf hin qabaata namni duma si arrabsu nama san eebbista kana nutti agarsiise piraayim ministerii kenna dooktor Abiy rabbaan malee umrii isaa haadheeressu
bakkeessan isaa tursiisu, akka isaa sanniin nu abaa'isu. Kuuwanoo inaafaa sooba uummataaf kan hin taane, kan eenyuufillee hin fayyadne jibbiinsa, wal qoodiinsa, obboleeyyan lamaan kan wal fixisiisu, kan wal ajjeesisiisu, warra jibbiinsa nuuf facaasee kunniin illee rabbi isaan haa gargaaru. San irraa rabbi isaan haa baraaru. Waaquma kadhannaaf malee warra akkas nu abaarullee warra nu arrabsullee deebisnee arrabsinu. Deebineellee abaaru wallaalummaa irraa akka ka'e, beekumsa dhidhiinsa irraa akka ka'e, badhaadhina dhabiinsa irraa akka ka'e, waan kana nuun jedhan. Kana irraa akka ka'e nu amma ijoolleen badhaadhinaa gurupiin kenna warri badhaadhinaa kuni baay'ee keessi isaa baay'ee fagoo gariin gadi baatee hin dubbattu malee garri guddaan isaanii badhaadhina kana deeggaran. Dhaaba paartii sanii miti kan haasa'aa jiru, waa'ee paartii miti kan haasa'aa jiru. Badhaadhinni kun waan biraati. Badhaadhinni kun Oromoo jechuudha. Badhaadhinni kun jechuun Abaa'oo jechuudha. Yaa uummata akkamitti isin himna? Abaa'oo santuu bira amma hojjetaa jira. Abaa'oo dhugaatii tuubee hojjetaa jira. Ilma abbaa gadaatutu aangoo irra jira. Mee ilaaltanii taniin hin haasa'u waa'ee koronaa maalii kan waanuma jedhi jedhameeti yookiin naan baqa jedhu waan qabuufi maaf hin dubbanne akka hin jedhamneef malee dubbachuun fedhu. Maaliif wanti kun isa hin cinqu? Warri badhaadhinnaa kun isteejii san irra hin jiru. San irra achi ol fagaateera. Sadaffaa irra jira. Sadaffaa irra gadi bu'ee amma namoota qixxee akka waan namoota cinqu waliin cinqamaara malee isteepiin irra jiru sanii miti. Namni kun nama salphaasinitti akka hin fakkaanne. Waan Oromiyaa duwwaa miti kan yaadu, waan Itoophiyaa duwwaa miti kan yaadu, waan Afrikaa, waan addunyaa ta'a hunda yaada. Kanarra ta'uun ammoo isinitti mul'isee jira. Akkamitti isinitti mul'isee yoo jettanii gaafa Noobeliin shashallamamu bara Tiraamp fa'atu beetti naafe. Nama kanamma arrabsiisan ijoollee baay'ee na ajaa'ibsiistan bara. Bilxiginnaa, Ashaagiree. Maali jedha arrabsitan amma Dooktar Abiyyi arrabsitan amma mooraali maan isa arrabsitanii nuu be'an na ajaa'ibsiisa. Eessa akkas inni dhufe? Ara waan diqooyii dalagaa mul'isaa duraan waan wayii hojjedhaati wanti isin hojjetan suni isa kan madaalu ta'ee isaa ol yoo ta'ee lakkimee ati amma dadhabde Dooktar Abiyyi ati nuu bu'u mee beluu nuuf ta'uu jenna. Oduuwaa takka hojjenne nama callaa wal fixisiisuun bee salphaa waajjiisuun salphaa bee karaa cufaan salphaa bee walaajjeessaan salphaa bee. Walaajjeessuun eessa nu geessa? Wal jibbiinsi eessa nu geessa? Oromoon amma mee rabbi dhugaan waaqaasu? Oduu Oromoof amma mee aangoo bulchii ho'u biyya kana jedhaniitti kennan? Oromoo dhiisiiti. Ganda tokko bulchuun baay'ee ulfaataa bara. Maatii ofii haadha manaaf ijoollee ofiitu bulchuun baay'ee ulfaataa bara. Warra waan kanneen seeraan godhu hin dandeenyetu Dooktar Abiyyiin qeeqaa jira. Badhaadhina jibbaa jira. Maalirraa akka ka'e hiyyummaarraa akka ka'e hiyyummaa sun hiyyummaa maaliti hiyyummaa maallaqaati miti hiyyummaa maallaqaa hiyyummaa sammuu kan keeti yoo qajeelee jedhee maallaqa sanii argatta. Ilaalchi kan kee gaafa jijjiiramee maallaqa sanii argatta. Rabbaa malee umrii isaa haa dheeressu durbe biyya sanuu seenuu dadhabnee turre horii kenna muluu itti finnee itti jissine itti hojjennee nama kenna itti qaxarree hojjisiisne. Waa meeqa keessa deemnee booda irra garuu biyyuma sanuu akka ejjanii nu godhanii bara. Akka feene amma bashannannee warri turkaambii biyya adda addaa Eertiraa maalii irratti faffaca'ee namni kenna. Kan badeeru muluun amma akka fedhe biyya seenaa ba'an jiru. Akka fedhe arrabaan akka fedhe nama arrabsaan jiru. Akka fedhe achi taa'ee waan fedhe dalagaan jiru. Yaa uummata kenna. Yaa uummata Oromoo. Waaqa galateeffadha. Galata. Yoo hin galateeffanne kan kana caalaa badaatitu boru nu dhufuu danda'a. Waan amma harkaa qabnu tana dhabuuf deemaarra. Tanuma isiniin jedhaan waa baay'eellee haasawuuf hin seenne nu biratti amma galgalaa laftillee na dhiyaara viidiyoon illee natti halkanaatti gaaf biraa walitti deebina waa baay'ee garaa nu jira waa baay'ee nafa nu jira gadi yaasnee isinitti himuuf deemaarra gadi yaasnee isinitti mul'isuuf deemaarra suutuma suutaan ijoollee wallaaltaniitti feesbuukii irratti nu arrabsitan tunniin illee homaa miti nu arrabsa garuu. Guyyaa tokko wanti kun yoo isinii galee waggaa lamaa sadii afuriin booda uudu yoo san akkas jechuun dhabaadhee naa waliin jennu jira. Kanaaf boru araaramuun illee waliin ta'anii hojjechuun illee waan jiruuf diqqoo afaan keessan illee qusataa jedha. Du'a illee nu hawwina warra dhibee faana nama badhaasu jira. Yoo waan dhibee dhabaa kennine akkamitti isin jettaniif namtu hin dhufu. Kadhaan hawwatii ta'ennaa, kadhaan akka hoota ta'ennaa, kadhaan Oromoo nu eega.
kanuma sininjeda jabaadha walitti deebina guyyaa biraa nagatti.